Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah. Salatu salamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Godina Harargee Lixaa, bulchiinsa magaalaa Ciroo keessatti argamna. Sheekkan magaalaa keenyaa keessa jiran hundi isaanii tokko, imaammanii fi sheeyinii imaamummaa hin qabnes tokko nafni har'a. Guutumatti asii wal ga'ee jira. Hooggantoonnii fi hoogganamtoonni akka godinatti, akka magaalaa Cirottis hundinuu as wal gahee, barsiisonnis as jira, warra daarikteera madarasaa ifaa islaamaa hundaa as jira. Magaalaan kheyrii yeroo hunda gaafa garii masjiida, gaafa garii madarasaa, gaafa garii markaza, waanuma hundaan if ga'uu qabna, alatti barbaaduu hin qabnu jechaadha. San bira kuttee majliisallee hundi bakka takka walii qabamuu qabdi, biyya barbaaduu hin qabnu jedhamee tattaaffiin halkanii guyyaa, hojiin halkanii guyyaa taasifamaa jira. Hojiilee taasifamu san keessaa tokko bakki amma itti argamnu bakka irra qaalii fi irra gaarii, guyyaa qaalii keessa, guyyaa jummaadhaa, masjida Abaabakr Siddiq, bakki akkaan Rabbiin jaalatulleen bootaa masjidaa kana jedhanii bakka masjidaa kana gubbatti argamna. Masjidni amma bakka tanatti argamnu kun wanni adda isa taasisu ummaan teenya haati Bakriidha, Haji Bakriidha. Bootaa afur gaara kana gubbatti kannaniit uunoo bakka bootaa olii sanii qaban kannanii achirraa bootaa gurguratanii garana gabbu'an. Bakka kanatti dhufanii hoggaanii fi asiin bitatanii masjiida kana fakkaatu asirratti gad dhaaban, asiin ammaasis isinii dabaleetiin jiraa jetteen asiin hanga lagaatti. Manni fincaanii gaa as waan ta'u akka tanan ta'u masgiida fuulduran ta'u kanarra ifirraa gatiisanii xiqqoo maal achii godhuu qabdanii jennaan, bakka keessa gad deemanilleen ka walumaan ta'uu qabdii mire, bootaa achi namaa kananii karaa deemanii yoo nama dhorkan gaarii miti waan ta'eef, asiin gadoo gabballiftee hanga achi gadiitti bootaa takka 10 20 jedhan sun asir baayaa ganda afaan magaalaatiin asiin gadoo gad jirtu san gakkannan. Bootaan ammoo jihaa lamaan jirtu tun ammallee halaali miti, tan nama dhuunfaati jedhan. Masjida kana fakkaatti asiin hanga achi qabanne achi baane, asiin fuulli kunis numa gad fakkaataa jedhan. Fuulli kunis masgidni hanga achitti achi ba'e achiinis numa gad fakkaataa jedhan. Bootaa lamaan tanaatu asitti hafee, bootaa lamaan tana akka nama ija kaameraatiin laalutti, akka sheekkan nama asii wal ga'ee, imaamman asii wal ga'eetti, akka hooggantoota asii wal ga'eetti, muslimtoonni magaalaa kanaatii fi bakka fedhe jiru bootaan lamaan tun masjida hin fakkaattu waan jedhu. Hin fakkaattu ka jedhu yoo jiraate sheekotii kana keessa haa jedhanii, sheekotiin tun. Bootaa masjida fakkaattu itti ballattee itti ballifamtee, masjidni gandi kun ganaa ganda guddachaa jiru, asii namni bakki itti ol galuu qabullee gaara kana gubbaadha, jireenya namaatiif illee hedduu bareedaadha. Bakka kanatti masjida kana gabbu'ureessuuf guyyaa har'aan tanaa asitti argamna. Bakka feetanuu yoo jiraattan masjida Abubakar Siddiq kan magaalaa Ciroo keessa jiru, hooggantoonni egaa akka gamaa gamanaa laal inumaa bulchiinsa lama idduutti argamti. Bulchiinsi lamaanuu irratti wal tahee tana yoon goone safaataan hin jiru akkana jechaa jirani. Insha Allah gamanumaan sheeyini keenya Sheekh Muhammad Abdurrahmaan as jirani. Sheekh Muhammad lafa tana ergaa qabdu dabarsanii, asumaan bulchiinsi magaalaa Sheekh Ahmad Hussein ni jiranii, akkasuma warri godinaa itti aanaan majliisaa Sheekh Ustaaz Mustafaan ni jiranii. Sheekumaaniin eeqadmoo pirezidaantii siltaaniif sheekumaaniin eegala. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkuma jedhametti egaa lafa waa xiqqoo moggaa lamatti, moggaa lamaanitti hafee lafa masjiida fakkaattu. Masjiidni bal'ifatu qaba. Bakki sun masjiida qofa osoo hin ta'in ijoollee bakka quraanatti ijoollee itti barsiisanii, ganti kun nama quraana barsiisu hin qabu. Magaalaa Ciroo keessatti akkuma Ustaaz Heydar jedhetti markazaan if dandeenye jirra, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Madrasaanis walga'uullee baatu madrasaanis jabaannee jirra. Bakka hundatti majlisaas qubsiisuuf teenya inshallah idni rabbiitiin. Kanaafuu bakka tana masjida kana warri Ciroo yoo namuu lafaa ka'e, masjidan jiran hundinuu, amma imaamman hundinuu as jiranii, namuu masjida jirutti yoo jum'aa tokko tokko kennine ni ijaarama. Kanaafuu namni ala jirtanis, bakka biraa jirtanis, kan hin jirres hirmaannee yeroo gabaabdutti namni biraa nurra laallatu hin qabu jechuudha. Odoo nuti namni diinni kun jirru qabeenya qabnu nu cinaadhaan nu gubbaan kutee namni biraa nama biraatu nurraa ni bitanna jee nu gubbaan jira. Warra kenne, warra kan haadha Bakriitii fi ilmaan siitiifis Rabbi haa milkeessu. Warri kheyrii beeku akkana kennaa jira. Kaan ganamuu hooma xiqqoodhaan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam namni masjida tokko ijaare man banaa masjidan lillaahi bana Allahu lahu baytan fil janna jedhu kama qaala alayhi salaatu wassalaam, mana jannata keessa ijaaraaf jedhe. Warra jannata keessatti mana ijaaramuuf Rabbi haa godhu. Warra tii kennaniis haftan waan qabdaniin namuu hirmaannee masjida kan lafa tana ijaaruu qabna. Namni biraa asitti nurraa fudhatuun qaanyiidha. Du'a keenya insha Allah bakka hedduutti akkatti dorgomnee dabarree jira. Insha Allah islaamummaan ol taati malee islaamummaa bira gubbaatti wanni bira wal hin taatu. Bakka biraatti illee wal dorgomnee dabarree jira akka masjida gamaa masjida safaa sanitti. Kanattis namni biraa nu laallatu hin qabu. Insha Allah yeroo gabaabdutti lafa tana kenninee masjida godhu qabnaan ja'a. Gaan booda ulamaa gurguddaa jira. Sheekh Ahmad Nuur ni jiranii, Sheekh Muusaan, warri gaa diin irratti durirraa jalqabee zamana dheeraa rakkoo meeqa keessa dabree as ga'e ni jiranii. Namuu bakka jirtanii waan qabnu naa hirmaannu. Masjiidni jiru, masjiidan hundinuu yoo jum'aa tokko tokko kennine ni jaarraan ja'a. Jazaakumullahu khayran. Rabbi nu haa milkeessu. Masjiida kanaa mee kana qofaa mee bakka hundatti gaara kana gubbatti illee Rabbi nu haa jaaru. Bakka hundattuu Rabbi nu haa jaaru. Adaanni magaalaa Ciroo magaalaa adaanni adaana qofatti Rabbi nu haa deebisu. Adaanni gaara gamaa gamanaatti adaanuma ammaa jalqabee jira. Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Diin ol tahaa bakka hundatti diin keenya ol nu haa godhu. Islaama bakka adda addaatti rakkataa jiran Rabbiin rakkoo keessa haa baasu. Bakka adda addaatti warri rakkataa jiran hedduu jira. Har'a amata barannaa kana amata nasrii Rabbi nu haa godhu. Nasrii Rabbi nu haa godhu. Amata nasriidhaan dhumu Rabbi nu haa godhu. Nasriitiin Rabbi nu haa agarsiisu. Jazaakumullahu khairan. Khayriidhaa ibduuban deebiina. Bakka hundatti qarshiin isin kennitan madrasaa ta'uu haa ta'u, markaza haa ta'u, bakka adda addaatti khayriin isinii mul'ataa jira, firiin mul'ataa jira. Kanaas tun xiqqashoodha, waan xiqqoodha, waanuma masjiidni lamaa fi sadii ijaaru. Jazaakumullahu khairan. Waan qabdan hirmaadhaa isin jenna. Jazaakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rabbiin har'a asitti walitti nu qabe warra kana sababa tahee sababa isaaniitiin asitti walitti nu qabe Rabbi dura isaan haa milkeessu. Rabbiin jannataan isaan haa qananiisu. Addunyaan haa qananiisu. Addunyaa irratti illee jannataan haa qananiisu. Yaa Rabbi hamtuu irraa qabi. Yaa Rabbi walitti qabii waa hunda. Ta masgiidaa eega masgiinni sababa ta'ee as dhaabbate abbummaan fedhee dura dhaabbatuu hin danda'u. Tuni murtiidha. Murtii beeka tana waanuma murteeffannee fidnu namuu ifirratti as deebinee murteeffannee fixu qabna. Nam tokko hin danda'u. Tana namni ifii sababa ifitti ta'e ifumaaf if kuchiise. Kana nama tokkolleen akka hin tuqamne nagaanuu akka ba'u tuni dachii mana Rabbiitii. Hanganuma qoban. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Rabbii keenyaaf galanni haa gahu. Eegana ammoo gaa bakka kanatti Rabbiin waliin nu qabee waa'ee masgiidaatiif insha Allah asirra dhaabbannee kunoo masgiidni asirra ijaaramee namuu harkaadhaa jira. Kanarratti insha Allah yoo Rabbii keenyaan taate yooniif tattaafanne wanni kun kanarra guddootu hawaasni keenya dalagaa jiranii waa hedduu dalagamaa jira. Yoo nuti walii gallee gaa amma dilli kun asirra walii galee wanni hangi kun gamaa gamana wanni jiraatun bitamtee masgiidaaf ta'uudhaaf yeroo laaftu yeroo gabaabduu keessatti akka itti deemnu jechuun barbaada insha Allah. Akkuma reefu sheeyin dura kaasan masgiidonni as keessa jiru hundi yoo jum'aa tokko tokko gadhiise wanni kun waan bitamee masgiidaaf oolu ta'a jechuudha. Wanni gamaa gamana ammaan tana waan namaati asinii kan namaati kun bitamuu qaba ta jettu amma yaadni asii wali qabamneefi insha Allah. Kanaaf kana gaa amrii Rabbiin laaffisee warri Rabbiin kennee bara dachii tarkaanfii takka mitira tokko kennuun ni jabaata. Lafa masgiidaa kennanii gandi kun Rabbi isaan haa milkeessu. Kaan hanga kana insha Allah hawaasni keenya yoo Rabbi keenyaan taate warri kheyrii Rabbiin fedheenii kheyrii dalagataadhaa jiru waan kana irratti akka hirmaatu insha Allah yaada keenya ibsuu barbaanna. Kanaaf insha Allah ganda kana Rabbi haa milkeessu. Yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi kheyrii duniyaa akhiraa waliin nuu qabi. Yaa Rabbi hamtuu nurraa qabi. Yaa Rabbi laaftutti oolchitee nurraa hin bulchine anaa jaaree waan kana bitee anaa irra jaara ka jiru Rabbi nu haa ajaju. Yaa Rabbal Aalamiin. Anaatu tanaas bitee manni maallaqa xiqqaadha, maallaqni kun nama waggaa dhageenyu gamaa gamannis maallaqa guddaadhaa miti. Kanaaf insha Allah hanga kana naaf bita ka je'ee irratti ijaara ka jiru Rabbi nu haa baasu. Yaa Rabbal Aalamiin. Rabbi irra laaftuudha, mana isaati, dachiin dachii isaati, qabeenyi qabeenya isaati. Rabbiin amrii laaffisee warra irratti ijaaru Rabbi nu haa godhu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. يا رب ننصر دينا ودنيا، رب نصر يا رب العالمين. Ganda kana Rabbi isaan haa milkeessu. Amwaata isaanii akhiraa deeme jannata Rabbi haa kennuuf. Isaan jiruu bareedduu insha Allah isaan jiraachisee borullee khaatimaa tolchee warra jannata Rabbi haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Gaggabaabsinee gaa aduu keessa dhaabbatu jirra, anas bira kutuu hin danda'u. Insha Allah yoo Rabbi keenyaan taane yaada muraada keenya nu haa guutu. آمين يا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Akkuma amma jechaa jiran gaa sheekonni, imaamonni, imaamota gurguddaatu warra masjiida Nuurii fi masjiida Rahmaa qabu. Haa aanaa Ciroo durirraa kaasee hogganaa turan. Sheek Muusaanis murree jala tana waan biraa tabiraatii miti jechaa ture. Ati warra hoggantu ajaa'ibaa qabda, imaamman akkanas dura jedhan. Bulchiinsi magaalaa Ciroo maal jedhanii kan jedhu san mana marii muslimtoota bulchiinsa magaalaa Ciroo hogganaan Sheekh Ahmad Huseenoo hoggantoonni akkana jedhanii isa siituutu warra godinaaf jedha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa akkuma ulamaa'onni hedduun na dura dubbatan, bakki itti argamnu magaalaa Ciroo keessatti argamna, masjida Abubakr Siddiiq gubbatti argamnaa jechuudha. Lafa tana, lafa masjidaa kana nama dhuunfaatiif kenne, ummaa Haaji Bakriidha. Rabbi jazaa haa kafaluu fi jannatul firdawsi galata isaanii Rabbi haa taasisu. Isaantu lafa tanaaf sababa tahee jechuu, isaantu lafa tana kennee masjidni kun akka maqaa asitti dhayamu taasise. Amma immoo rakkoon bakka tanatti walitti qabamneef masjidni kun hin jaaramne, asirratti hinoo qorqoorroo tanaa dhaabbata. Kana biraan immoo lafti gamaa fi gamana jirtu lafa nama biraati. Lafa tana nama biraatu, qaama biraa, warra amantaa biraatu gubbaadhaan bitachuu barbaada jechuu. Dubbiin adiin jirtu isii tana. Nama biraatu gubbaan bitachuu barbaada. Lafa tana isaan itti hidhachuu fedhanii humna itti dhabanii. Masjiidota dila magaalaa tana keessa jiruu miti, naggaadee hedduu qabna magaalaa tana keessatti. Masjiida qofa wanni maqaadhaa oolluuf hin jirtu. Naggaadee hedduu jira. Dhuunfaadhaan mana dhuunfaadhaa fooqii mana duniyaadhaa gamoo meeqa ijaaru jira magaalaa tana keessatti. Naggaadeen teenya mana duniyaadhaatiif jennee gamoo meeqa ijaaru jira magaalaa tana keessatti. Mana aakhiraadhaa namni jaaratu akkamiin dhabama magaalaa tana keessa waan je'uun qabaa jechuun. Kanaaf naggaadeen teenya keessatti if laalaa dubbii tana. Lafti tun lafa maallaqa guddaa fixxuu miti. Tan gamaa fi gamana jirtu lafti lachuu qarshii 600,000 qofaa jechuu yoo fagaate. 600,000 immoo lafa lamaan tana bitee mana aakhiraadhaa san Rabbiin akka naa ijaaruun barbaadaa haa jedhu namni tokkos as bahuu danda'a jechuu. Kanaaf hin dadhabamu, ammas ni qabna. Qabeenya Rabbiin nu bira kaahee Rabbi biratti ol haa kaayyannu. Kuni dhaamsa kiyya. Liqii Rabbiif haa liqeessinu. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه أضعافا كثيرة. Eenyutu liqii naa kannaa jaa Rabbiin سبحانه وتعالى kanin dachaa godhee isaa galchu? Rabbiin سبحانه وتعالى liqitti haajameeti miti. Liqitti haajamee osoo hin taane akka nuti kannannu, akka nuti kheyrii dalagannu waan fedheef Rabbiin سبحانه وتعالى qabeenya keessan kheyriidhaan dalagadhaa, naatu guyyaa akhiraa san dachaa godhee isinii galchaa je. Isaan dachii ifii qaban akka gaafa kaan Abu Xalhaan Beyrohaa kannetti dachii qaban oorruudhaaf ta qaban kannanii jechuu haati Haaji Bakriifaan جزاهم الله خيرا. Nuti immoo hawaasni magaalaa tana keessa jiru lafa hanga tana binnee masjida kanaaf akka qaamni biraa gubbaan dhufee hin binne masjida kanaaf dabarsinee kannuu hin dadhabnu. Keessattuu daldaltoonni keenya xiqqarraa hanga guddatti warri magaalaa tana keessa jirtan dhimma kana sirritti xiyyeeffannoo itti godhaa. Qaama biraatu gubbaan barbaadu jira. Warri magaalaa tana keessa jirus, hawaasni islaamaa hagartee bakka biraa jiru ka sagalee tana dhagahus, insha Allah lafa tana masjida kanaaf binnuun ergaatiyya. Asumaan Ustaaz Musxafaa itti aanaa dhimma Islaamaa godina ergaa barbaachisu isaanis akka nuuf dabarsan asumaan kallattiidhaan isaan afeeruun barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Duraan dursa namni gartee Rabbiif jecha qabeenya Rabbiin kenneef dabarsee kennuu, sunnaan kun akka itti fufu taasisuu irratti maatiin Haji Bakrii, keessattuu ummaan isaa, shoorri isaan taphatan hedduu waan ajaa'ibaati jechuudha. Kana jechuun Rahmaan رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة ka je'e zamana hunda keessatti, ganda hunda keessatti jiraachuusaa ittiin mirkaneeffannu jechuudha. Kanaaf maatii kana lafa afur jechuudha. Mana Rabbii irra ijaarradhaa jedhanii kennuun, ka Rabbiin isaanii kenne deebisanii Rabbiif kennuun kun waan guddaadha. Rabbi jazaa guddaa haa kafaluuf jechuun barbaada jechuudha. Ergan tana nutis warreen sagalee kana dhaggeeffataa jirru masjida kan lafa amma itti maxxansuuf yookaan itti idaa'uuf barbaadame kanallee haa ta'u, masjidni kun immoo masjida ta'ee hawaasa naannoo kanaa tajaajilee, keessatti Qur'aanni Rabbii qara'amee, ergaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dabree, masjidni takka ganda takka keessatti yeroo dhufu khayriin ganda sana keessatti masjiduma kanaa wajjiniin dhufa jechuudha. Wallaalummaan ganda kana keessaa ni godaana. Ilmiin ganda kana keessatti ni qubata jechuudha. Kanaaf masjida Rabbii jechuun ummata Islaamaatiif waa hunda jechuudha. Kanarraa qooda argachuun nama Rabbiin laaffiseeftu, waa nama Rabbiin kenneef qofatu qooda irraa fudhata. Kanaaf warri sagalee kana dhaggeeffattan insha Allah gurmaa'uudhaan bakka hojii keessanitti, waan xiqqoodha wanti amma asii ka'aa jiru kun. Kanaaf ganda gandatti, bakka hojiitti gurmooynee waan kana yeroo gabaabaa keessatti insha Allah milkeessuu dandeenya waan ta'eef, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asi lafa tana hoggaanii fi argamtu nama dhuunfaa bar dura kannee masjidni akka as ijaaramu, lafti tun akkuma argamtu bu'aa fi bayii tabba baay'ee qabdi. Masjida Nuur baay'ee achi irraa fagoo. Asii masjidni silaa warri amala sirreessaa honni qaba. Mana amala sirreessaa dhaqee sagaduu waan taatu. Masjida warri mana hidhaadhaa qabu gandi kun qabaachuu dhabuun sirriidha. Gandi kun masjida qabaachuu qabna jettee haati Haaja Bakriidha. Masjida kana asitti kannuun qaba jettee bootaa afur asitti kannuun isiidha. Ganda kanaaf sababaa Rabbumaatti ta'eef. Kana lallabuma Haaliqaatiitu itti bu'e jechuu dandeenya. Tun waayuma Haaliqa irraa dhufte taa akka tonuu nasriidha. Silaa dhuftanii isin dhaabbattanii isinuu ganda kanaa, amma warri irra dhufes ni jira. Ha ganda kana takkaan ejjetin. Akka kiyyaa kun bakka tana takkaa har'a dhufe, har'a takkaan dhufe beekee. Asiin mana mala sirreessaa kana jalaan akka tolu dhufee ziyaaraa deebina malee takkaa asiin as hin baane ani. Lafa tana irra ejjechuudhaaf sababaa tan taate ummaan teenya ammallee umrii isaanii keessa barakaa, isaanuu iddoon du'aa'ii qabanii bakka du'aa'ii irraa hatatan beekanii akka itti hattu beeyti, ijoolleen hundinuu du'aa'ii milkaa'aa jirti. Arrallee ammallee isinillee du'aa'ii galtaniifillee akka gootan abdii qabna. Kanumaa wajjin eega bota tana asitti argamsiifnee masgida kana bakka tana bituudhaaf tattaaffii godhaa turanii jiran. Obboleessi takka Nuuriyaa Abdullaa Jaarraa Ameerikaa jiraatti. 37,000 ganda kana ergitee turte jedhan ammaan dura. Amma har'a 24,000 sheekotiin tun dhuftee afaan goggogaa galuu nu gaarii miti. Maallaqa kana agartee galuu qabdi. Du'aayii sirriitti ammoo nuuf godhuu qabdi. Nuti maatummaan teenyaa masjidni ganda keenyatti argame gurmooyne tana isinirraa fennaa, waata illee guddisnaa, yoo isinillee godhuu baattanii nama nu dirmatullee dhabne sodaan qabnu ni jaarraa jettee du'aayii akka gaariitti akka gootaniif hin fedha isii tanaas. Nuuriyaan 37,000 amma dura kan ta'e har'a kun 27,000 dhaabbattanii aduu keessa 24,000 dhabuun qabdan jettee 24,000 har'a isin dhaqqabde jechuudha. Allahu akbar. Maallaqni gaa dura kanaatu laal haarrasee waan inni saaqeemi. Miilli duraa miilli duubaan maal jaan, miilli duubaa miilli duraan dhaqqabuu jaan. Akkasuma warri fatii qablal fatii kannatee fi warri fatii boodaalleen waladdaa tana gaa du'aa'ee oomitu bareedduu akka itti gootan Shee Nuraddiin. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Har'a Rabbiin bakka bareedduu tana nu fidee, akkuma gartee egaa ustaazni keenya jedhanillee bakka tana dhaabbatuun guyyaa har'aan tanaa kana. Har'aan tana isheen duratti. Anillee har'aan tanan bakka tana dhufe. Ammoo gartee egaa obboleettii teenya san Rabbiin guddate gartee egaa jannata Rabbi haa kennuuf. Mee amiin jaafi. Jannata Rabbi haa kennuuf. Jannata Rabbi haa kennuuf. Ee gartee egaa rizqillee waasi'a Rabbi haa kennuuf. Walada isiidhaa hunda khadiir Rabbi haa godhu. Gala isillee kaatimaa Rabbi haa bareechu. Rabbiin gartee egaa masjiida namticha jaare, akkuma sheeyni keenya reefuun tana ja'an, banallaahu lahu beeytan fil jannati ja'an. Aboo jannata keessa Rabbi haa jaaruuf. Qallaa jannataa Rabbi haa jaaruuf. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Aboo Rabbi haa milkeessu. Isillee milkeessee egaa haadha gartee egaa ummaa teenya tadachii tana kennite illee gartee firdoosi Rabbi haa kennuuf. Firdoosi Rabbi haa kennuuf. Ee Rabbi haa aafiyu. Ee gartee egaa dhibamaas Rabbi nu haa aafiyu. Dhibamaas Rabbi nu haa aafiyu. Dhibamaas Rabbi nu haa aafiyu. Ammuma Rabbi nu haa aafiyu. Aboo ulamaan tun dhadhaabbattee fuula Rabbii hin dhabdu. Rabbiin gartee egaa du'aa teessan Rabbi haa qeebaluuf. Rabbi haa qeebaluuf. Rabbi haa qeebaluuf. Ammoo gartee egaa ummaa teenya tana gartee egaa firdoosiin gartee Rabbi haa gammachiisu. Duniyaa tana gartee namu irrumaa deemna. Akkas. Biyya duniyaadhaa jirra. Duniyaan tun huma keessa hin jirtu. Aboo jannata Rabbi haa kennuuf. Kaatimaa isii Rabbi haa bareechu. Ta gartee chi maallaqa nu ergitee gartee gaaboo isin bira jirra ta'e jette tanallee Rabbi bira haa jiraatu. Walada isiidhaa hunda khadiir Rabbi haa godhu. Imaana isiidhaa jabaa Rabbi haa godhu. Taqwaa Rabbi haa kennuuf. Gartee egaa ikhlaasa Rabbi haa kennuuf. Jannataan Rabbi haa gammachiisu. Duniyaallee bal'oo Rabbi isinii haa kennu. Isinuma hundaa'uu Rabbi isinitti haa kennu. Ammoo nuti warri biyya Ciroo taane lafa hanga kanaa wallaahi waywaatuun keenya qaanyii guddaa'u. Hiikaabo. Rabbiin ni qaba agartee egaa kana wallaahi bar korbeeyyii re'ee lamaatu waan tana cufa. Hiikaabo. Namuma tokko re'ee baadiyyaa nuun baana bo re'ee lama yoo fiddeen ni fuuti. Hiikaabo. Tanaafillee hedduu waywaataan oollu. Rabbiin gartee egaa naggaadee teenya Rabbi riskiitti haa kennu. Hunda Rabbitti haa kennu. Ee gartee egaa daldalataadhaa fi kaanis Rabbitti haa kennu. Masjiddan keenya gartee egaa akkasumatti gartee beeysa Rabbi nu haa godhu. Durattuu gartee masjidaan nu furaa tureetii gartee ammallee riskii Rabbi bira haa kaa'u. Rabbi bira haa kaa'u. Alaa dhaalika bihaqqi subhaana rabbika. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. آمين. واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. Rabbi yaada muraada keenya nu haa guutu. آمين. Ummaa Bakrii Rabbi haa milkeessu. آمين. Bakrii Rabbi haa milkeessu. آمين. Nuuriyaa teenya ta har'a gamasii nu furte tana waan nuti harka qabannee dhufin harkatti baaftee dirre baaftee nu mul'ifte tana addunyaa fi akhiratti Rabbi isii haa mul'isu. آمين. Rabbi isii haa mul'isu. آمين. Hamtuu zamanaarraa Rabbi isii haa tiisu. آمين. Isii fi ilmaan siitii Rabbi haa tiisu. آمين. Isii fi ilmaan siitii Rabbi haa tiisu. آمين. Ilmaan isii khadiinii fi duniyaan milkaa'u Rabbi haa godhu. آمين. Khadiini duniyaan milkaa'u Rabbi haa godhu. آمين. Rizqii gurguddoo Rabbitti haa kennu. آمين. Rizqii gurguddoo Rabbitti haa kennu. آمين. Rizqii gurguddoo Rabbitti haa kennu. آمين. Ganda kana Rabbi haa milkeessu. آمين. Masgida kana Rabbi nu haa jaaru. آمين. Rabbi nu haa jaaru. آمين. Lafa tanaas harka keenyatti Rabbi haa galchu. آمين. Harka keenyatti Rabbi haa galchu. آمين. Harka keenyatti Rabbi haa galchu. آمين. Nutis gaa warri as dhufeesse waan ta'eefu wayis keessa buusuu qabna. An ammoo guna sirraa ba'e qarshii 1000 akaawantii aan agarsiisaniin hin galchaa fi ganda kana milkii gurguddoo Rabbi haa milkeessu. Milkii gurguddoo Rabbi haa milkeessu. Milkii gurguddoo Rabbi haa milkeessu. Jammaa keenya kaas dhufe kana hunda Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Warra kaameeraa fidellee Rabbi haa milkeessu. Warra yaada as keessa buufachuu yaadellee Rabbi haa milkeessu. Gabaabdumatti Rabbi laaftuun nu haa fixu. Raaftutti muraada Rabbi nu haa guutu. Yaada keenya Rabbi bakkaan nu haa ga'u. Yaada keenya Rabbi bakkaan nu haa ga'u. Karshallee keessan masgida jaare kana jaaruu dadhabaa miti. Biyya tanallee ta masgida kanatti ibaadaa gootu Rabbi haa godhu. Masgida kanatti ka ibaadaa gootu Rabbi haa godhu. Ijoollee kadiin itti barattu Rabbi haa godhu. Ilmaan biyya tanaa Rabbi diin haa barsiisu. Rabbi diin haa barsiisu. Walgayii teenya walgayii milkii Rabbi nu haa godhu. Walgayii milkii Rabbi nu haa godhu. Masgida kana ummatti jaaree Rabbi nu haa fixu. Ummatti Rabbi nu haa fixu. Muraada hunda Rabbi nu haa guutu. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa har'aan tanaa gaa sheekotiin dilli tun magantaa fuula akka isinitti deebitee aduu keessa akkatti dhaabbattee masjida kanaaf waywaatte, namni naggaadeen daldalaan dura sheekota kana jala awwaate akka Rabbiin addunyaa akhiratti isa jala awwaatu abdii guddaa qabna. Allahu akbar. Kuni carraa nam tokko hixaa nam tokkollee hin arganne jabaadha. Jalqaba irratti osoonii fi isinuu asii hin dhufin gumaata qopheessitee obboleettii Nuuriyaa Abdullaa Jaarraa dhalattuu ganda kanaa waan ta'eef, gandi kun haqana irraa qaba, haadhaa fi abbaa kiyya, warra abbaa kiyya haa akira Rabbi rahmata haa godhuufi. Nulleen akka maatii teenyatti ammoo masgida kanaaf waan taanu, nuutuu ganaa bulukee ta'uu ta'a, nuutuu qorqorroo ta'uu ta'a, nuutuu simintoo ta'uu ta'a, nuutuu mismaara ta'uu ta'a jettee qophii akkasii qabdi. Rabbiin isiillee haa milkeessu. Rabbi isiillee haa milkeessu. Sheekkan gaa kaas dhaabbatu kana qofan sayinaa beeki. Duuba san warri toobaa ka olii ni jira. Warri tokko asitti hin hafne beeki. Sheekkootiin magaalaa oliitirraa hanga asiitti dhufanii hundi as jiran. Dilli sheekkotaa kun bakka kana dhaabbatee du'aa'ii sheekkotaa tun anaaf dura haa taatu, hinnaan isaanii kun natti haa qabatu kan jedhu, jalqabarra masjida lafa tana tami moo laftii bakka tami hunoo akkanatti achiin ol seenaniituma gamanaan as dhufanii, hulaa maarramiyaa tanarraan akkanatti mana amala sirreessaa biraan akkatti hoggaa ol dhufan, masjidni Abu Bakr Siddiiq as jira. Lafa sana eeysaa je'ee iyyaafata, anaa dhaqee bita kan jedhu, Sheekh Muhammad Abdurrahmaan bira dhufuu dandeessan, kunoo Sheekh Muusaa Dheeraa bira dhaquu dandeessan, Sheekh Nuraddiin bira dhaquu dandeessan, Sheekh Ahmad Nuur bira dhaquu, warri Baaburrahmaa carraa masgida keessanii hanga gaa Sheekh Ahmad Hussein masgida kan kee Toofiq irraa waa fiigee dhufe, waa keessanii irraa dhufe, ka dura dhufee milkii tana fudhachuu ta'u Allahuma beeka. Masjida keessan keessaa Rabbiin isin taasisee isin haa milkeessu. Sheekh akkam jetta? Warra masjida keetii yoo dura dhufe irra wayyu. Sheekh Muhammad masjiduma kiyya irraa yoo dhufan irra gaarii dura bu'anii akkasitti warra dhufee milkeessu Rabbi isin haa taasisu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee egaa sadaqaa jaariyaa haadha Bakriitii fi masjida Abu Bakri jedhamu kana magaalaa Ciroo keessatti masjida tokkoffaati. Sadaqaa jaariyaa isii fi haadha abbaa isii hundaa Rabbi haa godhu. Akkasumatti deebi'ee immoo lafti lamaan tun hafuun nuuf abbaafis maallaqa. Masjidni haqa namaaf irraa eega. Abbaan kun gama lamaaniin abbaa lafa tana gartee gurguratu fedhu jira. Waan kana daddafnee uummanni magaalaa Ciroo, keessaafuu araddaan lamaan tun durri ollaadha. Saniin booda karoora harkaa qabu mana marii dhimma Islaamaa magaalaa Cirooti. Akkuma Sheekh Abdallaan jedhanitti hundi keenyaa if qaqqabnee jechuudha. Ifirraa yoo if qabne eegas Rabbi biratti harka ol qabanna. Nu sheekotiin hundi if qabatuu qabna. Maa 500 hin taane. Ha sheekotiin hangana darbitee jedhan, namni gamma abbaa dhibbaa dhufuu taa yoo biraan taate, insha Allah ni ijaarama jeetii yaada warra ijaaru Rabbi nu haa godhu. Dura karoorfatanii akka magaalaatti, akka magaalaa Cirootti, akka araddaa ifa misoomaatii fi araddaa madda beekumsatti wal tahanii akkamitti maallaqa kana argannaa, yeroo gabaabaa keessatti nuti qophiidha cinaa dhaabbachuu, insha Allah. Karoora isaantu karoorfataa, Rabbi nu haa jaaru. Rabbi nu haa jaaru. Gandi kun barbaachisaadha. Haalaan barbaachisaadha bakka tana masgiinni Rabbi argamuun. Ganda silaa osoo masgiinni jiraatu baate ganda kana akkam jedhee Sheekh Mahammaffaan hedduu dubbataa ture. Hedduu barsiisa sheekaa kana, barsiisaa Umar kanaatu ganda kana keessatti ijoollee walii qabee barsiisaa turan malee, Rabbi umrii haa dheeressu. Nuti gaa isin cinaa dhaabbannaa, masgiida Rabbi nu haa jaaru. Yaa Rabbi nu jaari. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Masgiinni bakkayyuu ijaaramuu qaba. Makka ummanni manni muslimaa argame hunda ijaaramuu qaba masgiinni. Magaalaan Ciroo gaa wal cinaa dhaabbattee masgiida ijaaruudhaan beekamaadha. Insha Allah masgiida hedduun ijaaranii kanallee warra ijaaru Rabbi nu haa godhu, ammumatti Rabbi nu haa qeebalu. Hedduu gaa namni hedduu sheekotiin jajjabduu na dura haasa'ee, du'aa isaanii tana Rabbi nu haa qeebalu. Warri immoo viidiyoon tun bira geesse wal dorgomaa. Hanga kana kafaluu miti, mana kana waa hanga kana ofirraa kafaluu miti, ijaaruu keessatti illee wal dorgomuu qabna. Warri as jiranis ka ala jiranis shariikan ijoolleen teenya warri diyaasporaas maqaan dhoyne, reefu ijoollee jajjabduu jira, ijoollee magaalaa Ciroo keessatti wabii namoomaa Bakrii faa keessa jira, Ahmaddiin Haajii faa keessa jira, Husseenaa faa keessa jira. Isaan kunis waan kana itti hirmaatanii bituu fi ijaarullee warra ijaaru Rabbi sana godhu. Ijoolleen teenya ta misoomaa ta ala jiran, diyaasporaa jiran, ta Suudii jiran, ta Ameerikaa jiran, ta Kanadaa jiran, hanga ijaarutti masgiida kana akka garti warra itti fufu Rabbi nu haa godhu. Bakrii 12,000n fidaa, ammallee Rabbi irraa haa qeebalu. Haadha Bakrii Rabbi irraa haa qeebalu. Haadha Bakrii, abbaa Bakrii Rabbi ol haa fuudhu. Bakrii fi Khaliifaa fi Ismaa'il ilmaan si hunda Rabbi ol haa fuudhu. Ammallee ol fuudhamaa jana Rabbi ol haa fuudhu. Khayrii keessatti warra dorgomuu beeku jechuudha. Warra gartee ulamaa cinaa dhaabbachuu beeku, alhamdulillahi Rabbil aalamiin, akka isaanii Rabbi nu addameessu. Barakaa Rabbi isaan haa godhu. Haadha Bakrii Rabbi irraa haa qeebalu. Rabbi irraa haa qeebalu. Umrii dheertuu kannee rizqii guddoo Rabbi kannee fi nama masgida ijaaru Rabbi si haa godhu. Kophaasitti Afrikaa haadha Bakrii Rabbi nu haa agarsiisu. Barakkasi. Haadha Bakrii, haadha Faaxee hedduu jira barolii tana. Hedduu jira. Rabbi nu haa agarsiisu. Hawwan keenya warra dalgu Rabbi nu haa godhu. Warra dalagee calleeffatu Rabbi nu haa godhu. Ammallee reefu obboleettiin teenya Nuuriyaa Abdullaahi Rabbi barakaa Rabbi haa godhu. Isii fi gartee garee isaati fira isaanii hunda Rabbi barakaa Rabbi haa godhu. Haadha Bakrii ammallee hunoo ittiin hidhachaa jirti jechuudha. Hoggaa akkana nuti deebinee haa ilaallu. Masgiidni keenya masgiida keenya irratti dalaguu qabna. Masgiidan keenya irratti dalaguu qabna. Namni bakka birattuu baasaa jira, horii kana biraa deemaa jira, waan akkanaa bitatee, anaa bitatee, anaa ijaara kajuun aggaateen teenya. Fooqii tana ol oofaa jiran, fooqii biraa yaa'aa jiran tana. Warri fooqii tana gaafa dura eegalamte eegale yaa'aa jira amma. Addunyaa akkanuma tana ni sodaata namni akkana jedhan. Namni irraa deemaa bara addunyaa tana. Kullu man aleehaa faan irraa deemaa jirraa bara. Irra hedduu boodaa ijoolleen irra wal nyaatu jirte. Haqa silaa wal dhaaluudha haqa miiraasa illee namni ilmaan keenya illee hin barsiifan. Masginni immoo mana barumsaati. Mana keessatti shari'aa barsiifnu. Mana ijoollee teenya keessa barsiifnu. Sadaqaa jaariyaa sana jechuudha. Tana maa haftu. Ta guyyaa jannata keessa namni itti seenu san jechuudha. Warra kana beekee tana beektee naggaadeen teenya haa wal dorgomtu hanga jaaru haa wal dorgomtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Du'aa'ii sheekkan keenyaa bakka jiranii isiniif godhanii isinis warri amma gaa lafaas kannanii maallaqaas kannaa jiran ummaan Haaji Bakriidha. Isin du'aa'ii isiidha amaanaa fudhadhaati mana ittiin gala. Isii biraa miti isii duuba godhaaf. Maatii isaanii hundaafuu obboleettii teenya Nuuriyaas Abdullaa Jaarraattis akkasuma isii duubaas sirriitti rahmata abbaa isiitiif kadhadhaadha isiifis du'aa'ii godhaadha. Guyyaa har'aan tanaa bakka kanatti arkamtanii wal geessanii masjiidni ka bulukeeta fidus kophaa ka shawwaa fi dhagaa buusus kophaadha. Masgiidni ijaaramee jira akka ijaaramee xumuramus abdii guddaadha qabna. Yaamichaa fi waywaata sheekkootii kanaa du'aa'ii sheekkootii kanaa namni hundi jala akka waatan abdii waan qabnuuf sagantaa keenya hanga ammaa itti kan deeme rabbi nuuf haa qeebalu isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.